Gurbaan kun maal godhu? Eega isa erginee eega niin fincaana jee gabbee nu biraa turee jira gurbaan nu biraa ture. Hay keessummaadhaan nu bira dhufe maaliif akkana turoo isa hin beeku gurbaan. Deemee jiru warra taqamoo jiraachuu hin dhabe. Yaaboo. Nu keessa laalla gabbaan. Oo tasaa tana hin beekne turee jira gurbaan himee ni laalla kaakaanee uumama godhu jiru. Akkuma gurbaan ooyiruu keessa gakkutee jimaa warra taqamoo jira kunoo jimaa gubbaa dhaabbatee nyaachuu. Laal kunoo laal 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 kunoo waan inni sin jirutti dhufnee mi kunoo gurbaan urrata nyaachuu jira laal irraa fuudhee. Haa waan nuti maallaqa eeggannu nyaachuu jira kunoo. Gurbaan maallaqa taphate haa. Jimaa rakkate kanatti tola boora biyyi. Jimaa fixee haa boo jimaa warra Maa fixee jirta kaa urrata urrata maa fixee hoo. Yaa boo jimaan natti toleeti. Maaliif Jimaa maaliif mur? Fincaana jeetiin dhufee jimaa kana argite. Fincaantee nu dhufteeti maaliif si ergineeti maa gabbaatee jimaa balleessite kanaaf si ergineeti. Balleesse yaa balleesse. Balleesse. Ma kan kun amma isin aarsa kun amma. Kun amma kana kam isin aarsa kunis. Kunis Hayya boodhiis jimaa maali maal qaba? bood ganaa waan akkanaa balleessite hiriqa si kennee beeku. Ati jimaa kanaaf maa kana rakkattanii? Jimaa kanaaf rakkatamtee Maaliif qidhaadhan jimaa? Makluuqa jimaa xixiqqaa kana hanga gubbachirte fincaaniif gabbaate malee qabeenya qisaasuuf gabbaate. Jimaan kana qamma ofii gabbee aboo maal isa kaa'u? Jimaan kanaa fincaan ittee gadi hin baane. Qabullee ilaalu jimaan akkatti tola obboleessa olaa fi olaa fi. Sii himeen dhiirtee gumee kasa jibdi. Jimaan natti tole umaa rakkoon qabu. Jimaa gabbaatee kana hoggurraa solloysite akkami gaa? Umaa ammallee ijaan numaan lallaalaatiiti jimaan amma kunis jimmaa milaan. Har'a maallaqa irra nama waan akkanaa amma booda akka ittiin deebine. Raafaa gurbaa kana harkana balleessuu deema. Aba. Amma jimaa kana eenyu qaba? Ana malee eenyu qaba? Namni bira. Aboo qabi yoo qabi. Laffeeti bishaan fidee obaasee kana guddise. Abar amma hudduu dina kana naa kan hin jenneeni. Hudduma hanga kana ni jaaladha. Aboo qabi. Aboo. Amma isin jimaa kana gurgurtanii fi amma makiinaa bitanii karoora keessa. Guddaa xiqqaa afaan mancaanuus hin dhiisu. Bakka umaa rakkoon hin jirtu kanis Tokko waan na kabajuu sirraa dhaabbate. Anis amma jaalalumaan isiniif qabuu fi isin amanee dhufee waan kana nyaadhe malee jimaa naa guurtanii jirtanii bakka. Jira numa dhadhaabbataatti numa tola jeetti. Eenyu tola dhaabbattu numa tola abartanu. Isin asuma irratti nyaatanii maal achi keessa gurratanii maa teessaniif darartanii. Tolonsi kanaan ta'u baxaraanuma qabda. Kana murteetti asitti nyaata reebbiif kaasoo ita. Balleessee jira amma balleesse. Balleesse kan nama fiiti balleesse badiiti yaa. Itti deebiin ni ana kanatti seena haa. Waan Oromoo taateef amma irra kun silaa nama biraa taate. Umaa maqaa rakkatu jira amma booda waan akkana kana isin irraa wantu qo'an. Eeyyootti deebite Lafa. kanaa miti. Ka afaan jiru sirraa baate. Afaanii dura irraa baaftanii. Ee. Yaaboo dubbii jabaatteeti. Dhiifamu manaa godha. Lafa. Ooftii naa godhu oomishni keeti. Lafa. Bakka dhiifama si Kanaaf jettanii rakkasin akkamitti isin irraan tuqu anis. Kuniif bar barnoota naa kennitanii bar. Yoo ficcaanii naan jettan numa ficcaanudha malee dhaabbadhee nyaadhu kaanis bar ficcaaniif gad dhufeetumaan natti toleetumaan nyaadhu malee. Ee jiru kanaan namatti Egaa jimaan san rafee barreef. Badiin qabu. Biciise sanii si bara. Nama makiinaa biyyeetti malee silaa. Biti ammaa biti makiinaanis du'aa isiitti godhaan gaan qabee kanaani. Ayee. Xiqqaa takkatti tolchee si jettu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Oliif Miidiyaa warri chaanaala kanaaf duraaf hin subscribe fi share fi like hin godhinis asuma akka share like gootanii subscribe gootaniif kan lamada ammaas ijoolleen tun ijoollee gartee if duraaf hedduu arguuf teessanii fi if duraaf seenaa isaanii barattan waan taateef jecha yoo gamanaan dhuftanii ijoollee tana subscribe fi share like godhuun naman dhibu yoo gootan hedduu tokko bareedaadha. Nutis karoora keenyatti if duraan dhufnee isaanii wajjin takka taanee jechuu ijoollee tanaas guddisaa akka deemnu abdii qabna. Kanumaan isin waan kanarratti sheeruma godhaa fi like subscribe godhaa imeela keessan banadhaa moobaayila. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasina hiruun khaalika kadhee. Akkasina hiruun khaalika kadhee.